dura jaalallee kiyyaatu bakka kana na fidee ture. Kanaafin anillee har'aan tana isin fide. Hayi. Assalamu alaikum Majid. Akkami boo? Nagaa? Awwa eessa jirta? Ututuma san jirta? Alhamdulillah baay'ee mi'arra. Hawa du'aan saahiba kiyyaa kun qabeelamte yaa. Baguma rabbi na baase irraan tana. Hin deemu. Qabeenya ta'e akka gisee garaa si guute si biraa baafachuu jirtu. Kanaafuu waan si gorsu hin jijjiirin si jira. Maal goona duba amma? Ni dalagannoo. Bilaashi na uwwisin egaa saahiba kiyya dhuguma jettu sanatti himi immoo. Boo maal? Dalagaan baadiyyaa sun wallahi waan jee simuu qabu. Naan taane garuu ani dalagaan sun baadiyyaa takka keessa biskaa naan taane akka kanarraa mul'atin akka naan ta'e. Ani hin deema. Bakka dalaga deemtaa jechuudha. Saniif malee silaa. Ni deemtee jechuudha bakka hin bultu. Laa buluun waan ta'u silaa hin deema. Ayyee gaadee karaa rabbi calqisi yaa. Alhamdulillah baay'ee mi'arra. Hawa du'aan saahiba kiyyaa kun qabeelamte yaa. Baguma rabbi na baase irraan tana. Hin deemu. Hayi. Amma dura jaalallee kiyyaatu bakka kana na fidee ture. Kanaafin anillee har'aan tana isin fide. Hayi dalagaan ta'e akkam jetti gaa? Maashaallah dalagaa nasiiba qabdaa jechuudha dalagaa bareedaa argatte. Haaya. Hayi geelee ati hoo? Dalagaan baadiyyaa sun wallahi waan jee simuu qabu. Naan taane garuu ani dalagaan sun baadiyyaa takka keessa biskaa naan taane akka kanarraa mul'atin akka naan ta'e. Boqqottee jirtaa osoo hin taane qallattee. Narraa mul'atin Akka nama dhukkubsatee ka'eef si guutee dalagaa. nama meeqaa kana naan jee si qofaa miti. Hin taane bagarraa dhuftee dhiise fira. Nama jibbeetiin dhufe hin deebi'u wileetti. Hin deebiin. Akka liyoo isaa irraa. Ayi mee jaalallee kiyyaas na barsiisettee mee jaalalleen kee yoo hin dhufne. Ee jaalallee kiyyoo hin siime bar torbaan dhufu wal fuudhuuf deemna. Haa torbaan nu kana? Ee. Waa inshaallah haaruza fe'anii wajji goona. Abshirumaan jettu bareeda. Haa har'a ol dhufuu duba? Har'an dhufu. Torbaan dhufutti wal baallamanne torbaan dhufu wal fuuna. Har'a numaatu asii bashannanee gala. Ee har'a bikka kana isaan nu fidee ture tanaaf anis isin fide akka bashannantaniif. Haa ijee haa tolchite haasni kuduuraatti galatoomne. Galanni keessan hin badiin. Ee geelee. Haa heerumuuf deemtu baanka. Ee. Kaadhimaan nama fakkaata. Kaadhimaan kiyya wal taanee jirra walii gallee jirra naaf. Yaa geelee waan siimaan jirjirin akkamitti mee? Akkam? Daftee akkatti hin jijjiirin. Jirtiin amma amantii hin qabdu. Haayawii. Kanumaafuu sin jee takka qabeenyaa ta'e takka gizee garaa si guute si biraa baafachuu jirti. Kanumaafuu mee waan si gorsu hin jijjiirin si jira. Ana ajaa'iba natti ta'a bar jireenya kiyya keessatti geelummaaniin an wal baruun hundinuu tanuma hasidummaa na yaaddu malee ta biraa takka illee hin argu. Akka geeleetii tamman dura dalagaa takka na geessitee mudhii na kuttee takkaaf deemtaatis. Annarraa dhisi akkana hin jaaladhu geelee. Waan hin jaaladhe na wajji jaaladhu. Narraa dhisi akkana. Dirqama waan hin jaaladhe yoo geelee tiyya taate na wajji jaalachuu qabdi. Kanaafuu waan akkana amma booda sirraa dhaga'uu hin qabu. Tawakkaltu alalla. Kanaafuu nan jibbisiisin mucaa mucaa walii gallee jiraati. Gorsa yoo siin taane jechuudha. Ee naan taane. Amma booda Beektaa kubbireenitti si gorsa kaanii yoo siif hin ta'in gafeeti. Amma booda afaan keetirraa dubbii akkanaa dhaga'uu hin fedhu. Jaalala waliif qabnu tanaatu nurraa badaa jechuudha. Yoo ammaan tanaadha. Waa'ee mucaa kanaa na kaaftee mucaa hedduu jaaladha. Inninis na jaalata. Walii gallee jira jechuudha. Kanaafuu bakka waan na jaalattuuf waan inni an jaaladhu anuma wajjin jaalachuu qabdaa yaa. Hayya kaageelee akkas jettee kun uumaa harkina hin qabuuti. Nasiba siyaa tolchuu hin jedha. Ee fayyaa deegale galatoomi akkanaan fadhaan akkana naan jechuu. Hayya guyyaa jana keetti hin dho'isin. Sin dho'isu. Sin dho'isu geelee sumaan qaba sumaa fi rabbiin qabaati sin dho'isu akkamittiin si dho'isa jettee. Abshirumaa. Hayaa geeleetiyya sin jaaladhaa yaa. Hayyee hedduu anillee. Akkana naan jechuu feetiif gammadeetiin jira. Way akkamiin ta'a siin fudha naan jee way fudha kanneen sodaadhaa kunoo bilbila isaatu na bilbilee jira way fudha kanneen sodaadhaa akkamiin ta'a way uff onneen akkana dhaadhaa na jetti akkamiin ta'a yaa rabbii kiyya way amma durillee heerumeen beeku akkamumaan ta'a yaa heeruma kanneen sodaadhaa akka maleedha way mee maalumaan ta'a uy eenyu Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kan. Nagayami. Nagaa. Fayyaa kuttaa. Maal makkana irraa ta'e? Dhuftee? Dhufee gaafa. Haala akkanii dhaabee. Ati guyyuudhuma ta'e saasee biyya tokko illee kaatiin deemtu. Harammoo ni bareedda garuu maaf hin qabbaa'in hagamma. Qophaa'ee siin jira marsii ni eegu jira. Mimma akkamitti deemna? Ni deemna. Haal godhanna. Biyya tana keessaas nama takka hin qabu, obboleessa hin qabu, obboleettii hin qabu. Laa boo namni Dhisi hundinuu bakka. obboleessa namaa ni ta'a beekte. Namni hundinuu obboleessa namaa ta'uu ni ta'a beekta. Kun ammallee nara bilbilu jiranii ijaarree. Qoona haala hojii majeeni ani itti dhaqeetti ni haala bilbilu jiranii beekte. Abdiin duba yoo aaree hoo gaasa ta'u. Naaroo dhisi biyya tana keessaa isumaatu obboleessa kiyya obboleessaa fi obboleettii hin qabu. Isumaatu obboleessa kiyya dhisi isa bira deemna. Gaafa sanis akkuma waliin nuti dagaayeeti bes ka amma yoo dhayne gaanis anaafis saayiba kiyya isinis isin beekan waan ta'eef rakkoon qabu garuu na eeyyama natti fakkaata beekte. Dhayne Waan isuma dhisi. isin innummaan narraayis abbaa ta'e sirraayis haa ta'u adiidha rakkoon qabu. Ilmaan jiru isa bira Silaa deemna. uumama lamaantu booda abbaadhaaf abbaa walii ta'aniiti. Ee. Kalaas maal sodaattu kana nama hin qabuuf maal maal namni hundinuu beektaa hireen nasiibaa beekte. Shira ayyee amma isa bira deemna. Ayyee egaa niin qophaa'aati. Hanga su'aatis qophaa'e. Garuu akkuma qophaa'etti jira. بسم الله الرحمن الرحيم قمر كان خبرخا يا ربي سيب يا ختكلي اتبوتي ايه خيري قمر شري قمص ايه تكلت في يا الله سيب يا خجل السلام عليكم. وعليكم السلام. عبدو. عبدو. كم؟ رجعوا. يا. فيا سن طيب الخط الخط Akkam abduu keenya? رجع فيا نجيا. خط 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 Ayyee ayyee dhufte. Nagee waan abdan isin. عبدو هي تاي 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 دبرنا جرا وافت في الدنيا كيف نبغى؟ كما قاعدين Nagee. هي قبل فنجري جمي ما ست سندوس Numa jirraami. هذا ممتن قال ما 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 في زنا Ee dalagaa rasmi jirraa tanumaaf bizii ta'anii hafne. أكسر بريدة هاي عبدو مالي جرتاتو والله إذن ما نجري يا دوز قاعد سنتي عارف كسي سناري ولا يسوق دان مال ولا هذه لا تكون قبليس إيه خير ما في زنا راح دفتني أي خير ما في والله Maal nagaame? Nagaame? Moo kaaduraan Xiqqoo mana ajaa baasee. takka qabnaa fi dhufne. Hajumaaf dhufne. Qabu godha. Ajaan maali? Maal ajamtan? Nurraa waan ajamtan jiraannaa mataa kiyyuu gubbaa. Eegaa Asirra laal. biyya sana keessa haa obboleessaa sumaan qaba. Sirri sirri yaala obboleessa keeti. Eegaa firri kiyya hunda si tarmee. Abshir abshir dhaamotti illee naasoo jiru yeroo kottee. Abdunaasir hin gahu malee abajan jeetiin hajaa sana isuma biratti hin fixadha jeetiin dhufe. Waan bareeda. Maashaallah waan kheyrii qabu rabbi haa godhu maal isin? Naayin maal qalbiin dhaabina maal nagaa maal? Laa nagaa nu lamaan xixiqqoo wal fuuna jennee dhufne beete. Sanumaa fi abdii bira deemne malee jette nama biraa bira deemnaan jeeni itti bakka abdii bira deemne. Abdiitu obboleessa Abdiin anis kiyyaa saayiba rakkinaa kiyya. fi bal'oo hunda Rakkoo wajjin hojii. turree hojii dabarsine. Kanaafuu rakkoon tiyya rakkoo isaatii isaan gahuun qabaa gammachuu tiyya gammachuu isaatii isaan gahuun qabaa isa bira dhufeetii jeetiin akkas fidee dhufe. Maashaallah waan bareeda. Akkana laala obboleettii jechuun. Waan isin yaaddellee yaaddaati. Baala anis akkasuma yaade. Akkas saala namaa rakkoo hin qabu. Sun gammachuu maaliif fuudhaaf heerumni ilma namaa keessatti jireenya ilma namaa keessatti dirqama. Dhugaadhee. Wanni nan gaafsan isin addaa dhorkuuf akka biraatti illee yoo fudhatan laalan kheyrumaan fadha. Yoo wal fuunaa jee namni walitti dhufe ani mataa kiyyaan waan hin danda'u godhuun qaba. Moo wanni takka ittiin hin fudhanne. Diinaa siis isaas geela teessanii saayiba kee haa teessan illee yaa suqumaaf akkasii wal lafaa wal jala goggoran san tanaaf illee. Jiruu barni isin qotee jira. Eh. Gaara qotee jira. Halaal taanaan mataa kiyya gubbaan jee waan dhufu hundaa'u mataa kiyyatti hin fudhu. Ayyee. Ammoo lafa dooraa wajji deddeemnee akka iyyaallootti rakkoo wal naqannee maal jaansa warri zamanaa tokko gaggaabbinaa jedhan Gabbiina warra baadiyyaa jiran hin beeku hin dhageenye. asumatti hin dhaqe magaalaa ajaa'ibaati gaabbinaa Ani sanfaa hin dhaqe. daleena jettanii Laa gabbiina Rabbi kab isaan haa godhu warra waan akkasii dalagu yoo gaabbinaa sanfaa kaajjatanii deemtu taate antan liqinfunnaaf ammoo tan fuudhaa taanaan silaa gaafasumaa waan jettanii ijoollee tana walii galle abdii keenya Nurraa afaan Fuudhaaf dhabdee beeteetis. Maali ay hogguu takka majlisa kiyya fiddanii lafaa dhoytan hogguu takka kurfaa isaanii wajji seentanii lafaa dhoytanii shiishaa akkasii bulu wajji gootanii ay waan akkanaa na mataa kiyyaa fi fudhachuu dadhabee waan. Mirga isaanii sammuu isaanii bohaarsuu waan jedhamu takka bis isaanii wajjin hin mirqaanne malee waan biraa. San barsan waa fi kanneen jee waan biraatiin obboleessa kiyya kan ammoo akkanatti hogguu isin quba waliin laattanii fuudhaa fi heerumaaf wal dhuftan hedduun itti gammada wallaahi. Waan waan barbaachiseen isin biraan dhaabbata tanaaf sodaatina. Abshir abshir. Seegale akka silaa rabbiin ji'e sanitti walitti isin fannina abshir anillee ammaan tanaan isin wajjin khayri kan isin godhe. Wallaahi dhiisi nurraa gaabbinaan alatti bareedduu miti. Wal fuudhaniitu mani haadhaan bareetti gaabbinaan manuma ofii bareetti. Akka silaa ah silaa buli naa buli isin jee naa buli abbitti. Abshir Naa buli abshir naa jiraadhu. akkana laala bareetti. Umurii naa dheeraa Naa buli siree. maaliif naan jetta an akkanaan fadha laala duraanis isinitti hin beeku waan akkanaa dana jedhanii amma sinee kana bira galtanii. Dhugaadhee. Ta'e ammoo guyyaa sanitti wanni loleef akkasitti wal jala seentanii gusuuf achitti shiishaa wal afaan fufuutan saniitu naan tolinii isin lole ammaaliif kheyrii teessan jaaladheeti. Nama nama jaalatu namaa lola. Eewaa kheyrii teessan jaaladheeti. Bakka arra geessan tana niin fadha silaa gaafa sanuu naan jettani. Silaa guyyaa sun isiniif hin godha ammallee homaa rakkoo hin qabu. Kuttee kuttee. Eewaa homaa rakkoon jirtu waan barbaachisu ni goona. Qaadii biraas eenyu namaa dheeytee dubbisni qabda qaadii. Tiimeetiin jira. Abdullahi. Abdullahi taalaan maa saayiba kiyyaami. Hay. Amma akka isin godhuun godhan. Haa galatoomii. Inshallah bultii gaarii warra wajji filatu warra abdii wajji filatu rabbi isin haa godhu. Amiin amiin. Amiin atillee hedduu galatoom. Akkas ilaali. Hedduu nuuf Akkas ulfaadhu. ilaali. Kalaas akkasii haa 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 amma jedhee hojii amma. Haa Nyaas kottu. haa fayyaa ta'e. Maa maa Biyya tana keessaa obboleessa sumaan Maa qaba. obboleettii abshir. Hai habibi kiyya rafu jirtaasa? Hayyee gaa dalagattiin deemaati. Ammoo Ee daame qaba. za'aan kuttee jirtii bar. Daame biyya garaa qabda fira teessee waatii jaallatteessee. A'aa biyya namaa jirraati rakkoon qabu. Hangaan dhalutti niin dalaga. Jala miidhamtaa bara yaa keessa mira jiraatu. A'aa dhiisumaa rakkina hin qabu. Niin dalaga hangaan dhalutti. Haa egaa ulaa haa ulaan bala jirtiiti alaas gaccaqeeffachaa rafee if dhageeyaa gaa. Dhagaara fideemi. Nuufin dalaga biyya namaa dalaga malee hin jiraataniiti. Biyya namaa jirra. Yoo nan taa'e atis dalagaarra hin jirtuuti. Mee maal maal nyaanna? Waliin agabuu tatteenya. Maali tolo, ni na deebi'e. Eenyu? Ana ana. Seen seen. Oh saahiba. Hai. Hai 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 kam. Anu jirta? Mallee kan mana deebite? Hai maal akkana si deebi'oo. Moo khayr waan deebite tolo. Oh khayri khayri ajaa'ibaa koo. Akkam yoo? Nagaa wallahi akkamiti? Wallahi nagaa. Hai mee taa'ii mee taa'ii. Wayi. Qaqallatteerta maata? Maal boonii fuudhee mitis? Niin fuudhee? Eegaa. Ayyee. Wanuma jirtu? Waan jira boo. Ati lubbuun deebite? Alhamdulillah wallahi. Waati qabaatiin illee hin deebine. Giseen darma qamaa ta'a maali? Maal abbaa kiyya faa boo doolaara jira riyaala jira akkamittiin hin qabin. Mee doolaarri eessa jira? Allah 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 oo maal inni akkanaan siin jee biyyi. Awwa rakkatuma san fakkaattee deemee jirti saayibaa. Oo gaara isaan dhufeen boo niin gurraacha'eemi. Gurraacha hojjaa. Oo callaa jira akkami. Maal fakkaata fakkaattee? Ni fuute saati? Eegaa. Oo ni waraatti obboleessa fi. Maal boo? Huh? Gashka. Oo waqtii callaa dalagatan ati deemtee asitti fuutee kanatti dhamaatee teessaa. Liinaa sanii fuudhee wal. Liina haayitiyya sunoo? Tanteetu seensaa. Yaa haadha bamtoo feete. Laa amma tabiraan si fuusaan feetu. Maaliin fuudhaa? Abbaa kiyyaa dalagannaa maal fuunaa mi'atu dhiisi. Sanuma si dhiisi deeme jechuudha. Wallahi billahi amma asiin baanaan si Dadhabaadha wanni kana mataa dha. Maal? Lubbuu mucoo garaa qabdu biraa deeme. Ay garaa qabdi duruu garaa goote. Ay ilmoo dhiiseetiin biraa deema. Si beekaa duraan Inni gaa naa guddise yoo darbite yoo. si beekaa ilmoo wajjin asi keessatti wareeri dantaa reeti. Baaboo silaa dalagaa jira cool. Dalagaa jira. Amma hoo isuma dalagaa baa cinqii dadhabeetiin jira beekeenis. Ay dalagaan kun akkami kaa ammas fuuleetiin. Wallahi miskiina mucoon ammas hedduu garaa nyaattee. Si fuuleetiin siin deema kaa itti deebita rabbii jira. Ni daleeddii bakka. Ati sunuu hin dalaydu akkanuma ciifta. Daa dalagaan qabu haa quba qabdaani. Walumaa dhugaa dalagaan Kai mee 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 huccuu kanas sirraa jijjiireetiin shaa godhee magaalaa si baasa. Ay Kai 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 mee ni dalagan obboleessa kakaraa qabdu saa ta'e kaa oggolchi dhayite maallaqni laal akkana jiraame obboleessa kai waan isin Maallaqa feete. akkamii jira boo maallaqa hin jiru akkuma asiitti biraa dhiisaa. Akkuma asiiti kai mee gabbaatee na laal ta'an akka asii akkasiin taate. Deemtoo. Maallaqa silaa akkami silaa gaarii. Awwa gaarii dhiisee. Gaarii uummanni caalu kana barta akkas dhageen beeku beekte. Ammaan si geessaan siin jedhe. Awwa obboleessa jaartii Jeems Keetii sanii ta'e gadda fudhatanaa jiru. Abbaa achi dhaynee maallaqa nagiyaa dalagattee gad deebitaan ukaas mee ammaa gabbaana. Wallaahi maallaqa nagaa. Maallaqa nagiyaan siin jee boo kiishni cufti riyaala. Kai kai mee. Jetteere amma. Eh wallahi siin Callaa jee. nagaa jiraan isaa ollee. Callaa nagaa jira gaara kana boo guyyuma shani deemtee gad deebitee. Mukki siin jeeti. Maal goona duba amma. Ni dalagannoo. Guyyaa shan uwwisin egaa saayiba fayyadu dhuguma jettu sanatti himi immoo. Boo maallaqaan siin jee maallaqa riyaala Abdulaziz ni beeytaan isaa. Wallahi billahi. Jetteere ni aanaare amma. Ni yaana kaayee nu kaasee dalagaa boo hop hop jettee laal asiin guyyaa shanitti seentee asiin fuutee baata riyaala maal taate. Maas mee Awwa himee. maal godhate? Jaakkeessa suphee. Fannifadhu boo. Waan yaadattuun kanaan Maal dhiisaa. jettaan boo? Eh? Huccuu kanaan as sitta. Laaboo yaadannoo dhiisaa taa'u. Yaadannoodha achi sanaa yaadattoo. Mucaa kiyyaanaa na qabdu guyyaa dhalate. Maas mee mucaan kee guddatee kan uffataan maas. Hai. Harree isa kutee gurbaan yaaboo duraanuu takkaa gabbeen beekuti harree isa kutee miira abbaa yaabootiin dawwalaa'uuti. Hai eessa kutee hoo? Nin deeme. Eessatti? Saada. Hi? Irratti hin darbachuu deeme. Way ani numaan cabee yaabuuf. Irratti hin darbachuu deeme isin dhiirti biyya tanaa hagguu garaa nama gootanii isin san garaa ofirratti agarte. Bakka akkanuma beeytanii akkanuma nama dhiisanii deemuu beeytanii. Way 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 rabbiin nuu hin mugaayi. Kana akka nagayaati sanii akka nagayaati addaan hin beeynu. Jaarsi kiyya kaniin akkaan jaaladhu kaniin nama nagayaati jee amanuutu arana dhiisee kutu. Du'aayi naa godhii. Du'aayi maaliin sii godha? Aboo deemii mee uff. Mee keetiin deema. Ka dalagatiin beeku asuma ciisa. Har'aan tanaan garaa godhannaan jaakketaa mana naaf fannisee kute. Way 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 dhiira biyya tanaa. Way akkamiin ta'a jechiin naan hin cittu samiin nan fuutu. Way akkamiin ta'a. Har'aan tana akkana na godhee kute. An garaa godhannaan jaakketaa mana naaf fannisee kute. Duraanuu asuma ciisa. Isaa fi firaashni waliin maxxaneetuma as ciisa duraanuu. Alba isaa kan hin mari'adha malee. Way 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 yaa manaa jiru. Maaltu maal? Way miira dhiisii. Maal? Way kunoo gurbaan hin dabee gurbaan kutee jira. Gurbaan qabee Way qaniin heerume sangaa. isaa heerumsiisu. Gosa nama biroo ofichiista isa kutee. Way miira dhiisii kunoo garaana godheetuma akkanuma kutee. Yoo makiinaa dhiqachuu kutee beeyta. Alakkii kasii miti. Gaara kutee dawwaleetiin gaafadhee naa hime. Gaaraan isaa haadhoo. Maal godha hoo gaara? Maalittiin beekun horattiin darbadde ishee kutee. Waan inni isin lollole sana nutti dhuftan. Miira dhiisii kaa. Mee mee fidi bilbila isaanii qabdaa mee bilbila dhaqan bilbila kiyya isaan ta'a. Way miira dhiisii kaa. Mee gaafa ati akkasii nuun lammisan silaa. Bilbila isaa keessaan qabdu dura dhiisi memma. Alaalinni bakka kam jiraa naa hubata. Kanaaf bilbilli isaa Ee kana. Hay bilbilli cufaa jaala. Way maalittiin beekaree uumaan tanaan dubbisee. Wallee ni fageessaa. Meeqa afii namaa miidhaguu jira bilbila kiyya tokko. Mee sun alaalee hin boo'in hin boo'in hin boo'in naatu wanni jee. Akkamiin ta'a? Akkanatti dirreen na dhiisee kutee. Hin boo'in hin boo'in. Lafa Achi warra uduu dalaali 150 beeka. Akka qabanii gurra qabanii asi deebisanii hin godha. Hayya hin boo'in hin boo'in eeguma achi dhaqe naaf gaariidhaa oduu anammaan qaba. Isa fe'uun cukute naan jette. Fuuloo isaa farrisaa sanii fuudhee kuteen kaayisa sanii gaafa dhiyoo san kaa. Ayyee. Mu'aazee deebi'ee. San fuutuun isaa fuutuun jiru fuudhee kuteen kaa. Assalaamu alaikum Majid. Akkami boo? Nagaa? Awwa eessa jirta? Utuutuma san jirta? Oo yaa ijoollee takka asii deeme mucaa mucoon weerru tokko fuudhee garaa godhee akkana biraa baafate Abdulaziz tokko fa'a. Kaan saahibni isaa Mu'aazi. Ee ijoollee gaggabaabtuu wal qixaa'ee. Hii. Yoom? Amma reefu moo? Ajaa'ibni dhufe haa eega. Haa egaa kunoo ijoolleen zamanaa dhala namaas akkanumatti taphatti. Mucoon garaa qabdi duraanis isumaatu itti dalagaa gaa hayaa khayri ammas akkuma rabbii godhaa taatu. Yalla habiibi kiyya ammoo yoo sagalee dhageesse yoo waan dhageesse yookaan yoo rabbi achi isaan baase akkasin na hubachiista. Ayyaa ayyaa abbaa kiyya galatoon jabaadhu na. Maal jaayaa obboleessa kiyya? Seenaa kiyya jala muri. Gurbaan ka asii hunootti irra darbanna jedhanii amma reefu biraachi deemanii ashkarri argee qawwee itti tumee jedhan isaan lamaanuu qabanii ijoolleen takka illee dhumte naan jee akkanaa himutti ammoo isaan lamaan waan taane fayya qabanii qabamanii harka harka seenan jedhan. Way meera dhiisi Akka bikka rabbi mucaan jira. san jirutti namni hojii jiraataa Khalaas miti. khalaas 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 obboleettii ammaas Way rakkoon qabdu. meeqamiin ta'u. Waa takka rakkoon hin jirtu. Anaa sii jira obboleessa kee. Ilmoon subaa ilmoo alagaati ilmoo Oromootiin ilmoo Oromoo waliin guddisna abshir anaa sii jira waa takka hin sodaatin manni kiyya sii bana mana sanis firraa gadhiisi koonna bira gali dhumte dubbiin. Tamaam guyyaa rabbi addaa si baases ilmoo nu guddisna homaa rakkoo waa takka hin sodaatin. Galatoomii obboleessa kiyya gaafa ati akkas naan jette san silaan qaala keetitti Homaa rakkoon dalagatte. qabu. Har'aan tana galatoomii yaa. Naa jiraadhu. Ayyee gaafa san silaan ajaja kee fuudhee akkanan ta'u har'aan tana. Way meera. Right, taphatte. Khair.